Ashamaa ilmaan Oromoo, harka fuunee, akkam nageenyi? Badhaadhaa isiniin jedha. Har'a waa takka na fide, wanta FB gubbaa deemaartu na fide. Badee turellee amma isinii deebi'aa isiniin jedha. Ammaa baddifatee haa warra jettanii fi waan FB gubbatti jirutti haa deemu. Amma warra nama arrabsitan, keessattuu warra Oromoo taatanii Oromoo arrabsitan, warra Daawud Ibsaa arrabsitan, warra Abiyyiin arrabsitan, warra Lammaa arrabsitan, warra Jawaariin arrabsitan, jarri kun een Oromoodha. Gaafa Abiyyi arrabsitu Oromoo taatee eenyu arrabsiti? Uf laal, ufuma kan kee arrabsaarta malee nama biraa arrabsaa hin jirtu. Diina wali ufi kolfisiisuu ta'arti malee bu'aan biraan jirtu, dhugaa isiniin jedhaan. Gaafa wal arrabsine, gaafa wal qeen, gaafa gandummaa walitti iyyinee wal nyaanne, tokkummaan teenna inuu hin jirtu. Jette jarruu dura. Oromoon biyya diigdi malee biyya ni ijaartuu jette. Wanta biyya keessa deemaarullee jaarsota biyyaati jira. Beektota jira. Hayyuu hedduu qabna. Ni araaramna. Nuti Oromoon ni araaramna. Eessallee waliif fin. Foon keenyatu tokko. Hidda keenyatu tokko. Kanaafuu wal arrabsuun illee nu barbaachisu. Wanta jiru yaada bareedaa walii barreessuu. Arraba dhiisnee jecha bareedaa walitti himuu. Ati karaa kanarra hin jirtu, karaa kana deebi. Jecha bareedaa, afaan bareedaa walii barreessuu, akkoomintii gaarii walii kennuu. Kanatu nu baasa. Gaafa wal arrabsine, gaafa wal jibbine, tokkummaan keenya hin jiru. Dur yeroo arrabsaa bayaan viidiyoon kana dura waggaa 5 dura, waggaa 5 barana, waggaa 4 barana, waggaa 3 barana. Yeroo arrabsaa ture Amaara, Tigree kanneen Oromoo irra duulee hin beeku. Na beektan isinuu. Oromoo irra duulee hin beeku. Oromoo illee arrabsee hin beeku. Gaafa Oromoon tokko du'u waan obboleessi koo narraa du'e na fakkaata, dhugaa isiniin jedha. Imimmaan gabboo maali kaachii du'e sun dhiiga kiyya kaa. Gaafa haala malee Oromoon tokko du'u natti hin tolu, nan gammachiisu. Nuti seera qabna, nuti safuu beekna. Gaafa FB gubbaa baanee akkanaa, ebaluu akkanaa, Abiyyi akkanaa, Jawaar akkanaa, Daawud Ibsaa akkanaa, gaafa akkana jennee wal arrabsinu diinni mee gubbama kana taa'ee nu laala. Hamma nu geennu jechuudha. Nu jibba gaafa walii qabne eenyu nu haa jaalatuuf? Ormi nu haa jaalatuufi? Gaafa nu arrabsine warra waliif kabajaa hin qabne jedhan. Nutu salphata. Ka biraatii miti ka salphatu. Nu biyyaaf biyya bulchuu hin dandeenyu. Ormillee nu hedatu, boruuf egereefillee nu hedatu. Jarri kun badiillee hin qaban. Wanta irra wal lolan abbaa gadaattu jira, seeratu jira, seeraan araaraman. Waan borurra wal araaramnu farra gubbaa kana diinaaf bakka hoo kennine, diinni akka nutti kolfu foo bakka laanneef numa kolfaa jiraatan. Dhugaa isiniin jedhaan, kana dur gaafuma takka urga dhaladhee hammana gahe. Urga dhaladhee hammana gahe Oromoo ta'uu kootti saalfadhee hin beeku. Garuu amma Feesbuukii yoo seene, Feesbuukiin kana dura waa hedduuf nu fayyadee jira. Amma Feesbuukii yoo seene dhugaa na jibbisiisaayyuu. Arrabuma keenya. Kun kaan arrabsa, kun kaan arrabsa. Nuti tokko, Oromoon tokko, maaf tokkummaa tokkummaa jenna? Asirrattuu walii galuu qabna. Dhugaa isiniin jedha, yoon balleessee illee dhiifama naa godhaan, isinii ol illee hin beeku. Isintu beeka. Garuu warri wal arrabsinu haa wal qusannu isiniin jechuu barbaada. Haa wal qusannu. Eenyuun illee akka haga dandeettan, hamma dandeettani wal haa kabajinu. Yeroo akkoomintii walii kenninu, yeroo waa namni wayii nama gaafa waa Oromootiif dubbadha jedhee ka'e, nama san yaada gaariin deeggaru. Gaafa namni sun badaa dubbateellee, haboo ati karaa kanarra hin jirtu, karaa kana qajeeli. Duuba kanaa ol waan wanti nu dubbannu hin jiru. Waan nagaa walii barreessinuu isiniin jedha. Dhugaa isiniin jedha, yoon balleessellee dhiifama guddaa naa godhaati. Haalli amma irra jiru eessallee nu hin geessu. Wal nyaataa jira, wal jibbaa jira. Wal jibbuun gaarii miti. Walaa kabajnu, walaa jaalannu, isin jaaladha ilmaan Oromoo, yoon balleesse dhiifama naa godhaa. Nagaa waan ta'a.